Aboo tana gannee isinirraa haa dhaabu. Gosa sadihi ni beeytaa darajaan tawaadu'aa. Takkaffaan ta duraa amantaa Islaamaatiif gad jechuu. Amantaa Islaamaatiif gad jechuun maal jechuudha ahibbatii fillah? Naqlii sitti dhufe aylii teetiin faalleesuu dhabuudha. Waan Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam sitti fide aylii teetiin hin faalleesin. Ammaan tana Qur'aana keessa yoo hin jiraanne ani hin qeebaluu jetti bar khalqiin. Ahibbatii fillah Qur'aana kana keessa Faatiyarraa hanga suuratun Naasii yoo qaraatan foon harreedhaa haraamii bakka isinii jiru Qur'aana kana keessa hin jiru. Isiniitu haafizaahu challenge jarri kijibaa dubbattiini an I dare you and I challenge you. Qur'aana keessa foon harree nyaachuun bakka Allahan haraam itti naa jee inni naa baasa. Hin baastu. Garuu kottu kaa sunnaa keessa. Kamaa fil hadiith alladhi rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa Abu Daawud fi sunanihi wa sahhahahu allaamatu al-Albaaniyyu fi sahih sunani Abi Daawud wa fi sahih al-jaami rahima Allahu al-jamii rahmatan waasi'a. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam bar nabii tahuu isaa sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam akka ajaa'ibatti alaa yuushiku jee na dhagayaa jee ni dhihaataa jee gurbaan tokko soofarra haala jiruun waan Qur'aana keessatti agartan qeebala alaykum bihaadhal kitaab Qur'aana kana qabadha waan Qur'aana keessatti halaal ta'e halaal godha waan Qur'aana keessatti haraam ta'e haraam godha waan achi achi as jirtu bar hin qeebalinaa jechuu isaati alaa na dhagayaa foon harree manaa nyaachuun haraamii je'e Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dubaree waan Rasuulli je'e sallallahu alaihi wa alihi wasallam by default eenyuututu je'e wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuha Allaha je'e jechu haraam aylii teetiin faalleessuu dhabuudha. Yeroo sani ati mutawaadi'a je'amta malee aylii teetiin yoo faalleessite Allaamatu Ibnul Qayyim maal jedhe xayyaba Allahu tharaa anta rajulun mutakabbirun khabiith jedhe. Amantaa Islaamaa aylii teetiin hin faalleessin. Eegasi waan Rabbiin jaalate jaaladhu. Mal jechuun waan Rabbiin jaalate jaalachuun. Ahibbatii fillah wallaahi ni dheeratti kitaaba kana tanaaf Arrahmaanu alal arshi istawaa isaatu isin jedhe. Allaahu mawjuudun bilaa makaan ilma namaati jee mal walirraa qabna nuti. Haaya Rabbiin mucaan muslimaa Ayman kun gabricha kiyyaa ani Ayman gabra kiyya tahuu jaaladhe. Nasruun gabra kiyya tahuu jaaladhe. Hakiima ati hoo ijoollee lamaan tana maa hin jaalanne? Yaa Rabbi ati jaalatte anilleen isaan lamaan jaaladhe kaa. Nama Allaahan gabricha kiyya je'ee jaalate ati jaalachuu awoo wanni tun ni jirti hawaasa keessa naa hima amman tana. If gad qabuu jechuun sadarkaa sadeen keessaa takka tan sadarkaan sadaffaadhaa ahibbatii fillah haqa jaalachuu haqni eenyu isa dura al-haqq jalla jalaalu isa jaalachuu. Waan inni godhi siin je'e godhu guutuu jaalalaatiin guutuu xiqqeenyaatiin waan inni dhiise siin je'e guutuu jaalalaatiin guutuu if gad qabuutiin jaalachu waan sadeen tan taan guyyaa biraa wajji laalla yoon dhugaa qunname Rabbi irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheexaanarraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tifama isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e amni ibid jahannam keessatti wal yaadu billah na darburraa isa Allahan hin tifama anis kan hin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu.